allat al'uz minat dhaqee isaaniif gaafa inni gajjedhu mee kana asirraa rogatti mudhatu asirratti kompiitara irratti yes ol guddiseera asirraa waan tokko isin mudhisuu barbaada. Jidduutti gaafa inni dhaqee isaaf fakkaachuudhaaf waliin dubbatu yookaan ammoo waliin isaan waliin sagadu akkana jedheen. Okay, Gabriel the messenger went to messenger of Allah. Allah bless him and gave him a peace and they said, what have you done? Mal goote ati. What have you done, jedheen? You recite to the people that I did not bring from Allah. Waan an rabbiin biraan finne. Okay. Sorry. More enlarged na yala ta'e. Okay. Okay. Gara maqara jalqaba deebisee taa deebi'u. Screen touch jedha waan ta'eef harkaan tuqee ennaan egalaa bade. Okay. Kanaafi waan nu rabbiin irraan finne afaan keetta jedheen. Dubbatte nurra dogongora dubbatte jedheen. Asirratti ammoo maal jedhaa namni tokko suuraa 65ffaa lakkoofsa 4 ammoo dubartoota keessan iddoo amma akkas hin jedhu hojjetti irra deebinaa diiteelii ilaalla. Sa'aatiin kiyya waan deemaaruuf bira darba kan. Dubartoota keessan irraa isaan xurii laguu haydii irraa abdii kutan yoo shakkitaniif idaan isaanii gubbaarraa waa'ee gaa'ela hiikuuti ka dubbatu. Gaa'ela hiikuun normaalee eeyyamaadha akka dubbatu jechuudha. Kanaaf asirra maal jedhaa yoo xurii laguu arguu dhabde jaarumarraallee haa ka'u. Karaa biraatiin ammoo umriidhaan uduungeen illee fuutee kaateet yoo xurii irraa dhabame ji'a 3 qofa eedda. Achiin booddee maal gochuu dandeetta? Hiikuu dandeetta jechuudha. Hiikuu dandeetta. Ammallee tasfiira ibn Abbaas asirra ilaaluu dandeettanii tasfiira kanarraallee Taawir al-Maqib min tasfir ibn Abbaas ka gabaasirratti ilaalaare because of young age jedha. Young age. Young age jechuun kan daa'imummaa ta'anii umriin isaanii uduungeen illee gaa'ela keessa sana fuudhuun danda'ama. Yoo isin ammoo laguun argine ji'a 3 geette maal gochuu dandeettaadha? Hiikuu dandeettaadha. Okay. Kabira ammoo waraanaa kakuu moofaa keessatti illee deeggara jette. Waa'ee waraanaa. Waraanaa adeemsa Israa'eloonni deemaa turan keessatti waraana fuuldura isaanii ka dhufe waraana kakuu moofaa irratti waa'ee waraana kakuu moofaa diiteelii waliin dubbanna yeroo biraa. Waliin dubbanna. Garuu asirratti ilaala waan jedhu. The messenger of Allah said whenever change his religion kill him. Namni amantii isaa yoo jijjiirate ajjeesii jedha. Sunaan al-Nisa. Amma waa'ee sunaan yookaan ammoo tasfiira hadiisa irratti waan isa irra jira irraa namoonni isa bira jiran irraa odeeffamee jedhaan. An odeeffamuu dhabaate kunniin sunnaa.com irratti amantiidhaaf nama biraa dhaqee barachuun qabu kanuma. Kanaaf sunaan al-Nasaay 459 irratti kileerli kana dubbata. Amantii yoo jijjiire ajjeesi jedha. Okay. Suura 69 irratti odoo garii jechoota yookaan kan nuti hin jedhin nurratti dubbatee silaa nuti mirgaan isa qabnee turre ergasii hidda onnee isaarraa kunna turre jedha. Uduwaan tokko itti dabalee jiraate. Silaa kana goona turredha. Hidda onnee isaa in kunna turre jedha. Okay. Gaafa duu inni maal ta'e jedheen. Maaltu na dhagame akkamittaa jedheen. Sahih al-Bukhari 4428 irratti the prophet in his alignment in which he died. Argitanii waanuma itti qabame saniin akka inni du'e as kaayee ka'eeti isaan du'e jedha. Used to say, oh Aisha, I still feel a pain caused by the food I ate at Khaybar. Argitanii nyaata nyaadhee qoricha natti ta'e saniin fiilingiin isaa gammaa natti dhagamaara. Ende jedhaan. Ende at this time I feel as if my aorta being cut from the poison. Akka waan hiddi dhiiga kii onnee ka qarasi kunna jedheen kun citeetti jedha. Kanaaf walii galan maal godheera jechuudha. Sobeera jechuudha irratti. Dhuguma akka jedhe waan ta'eef. Inni biraa aortaa jechuun isa kanadha. Hidda dhiiga onnee kiyya akka waan citeetti. Nama waan irratti dabale hidda kana kuta jedha. Hidda kana kuta jechuun he is almost give up jechuudha. Isa sana ammoo akkamitti akka du'e kana dhagamaara jedheen. Kanaaf sana akkas ilaalla jechuudha. Inni biraa suuraa lammaffaa ayaata 23 irratti yoo waan nuti garbicha keenya irratti buufne
quraana irraa mamii keessaa taatanii yoo kan dhugaa dubbattan taatanii fi suuraa akka isaa tokko fidaa ragoota gargaarsa yoo isarraa mamii qabattaniif isarra dhagaa gaafadhaa jedhe. Jalqaba waa'ee Taawuraatii fi Injiilii inni kun Taawuraatii kun Injiilii jedhaa ture. Kana jechuun Taawuraatii fi Injiilii maal hin godhu jechuudha? Inni kun Injiilii miti Taawuraatii fi Injiilii kan biraati jedhaa. Tore macaafa qulqulluu Taawuraatii fi Injiilii eessa jirarree? Yoo Rabbiin ofii isaatiin eega jenneera qara quraana yeroo dubbatu. Eeshi kanniin hin eegu jedhee dubbateera ansanniin hin eegu garuu kana biraa dhufe quraana qofa qofatti eega jedheera. Yoo inni jiraate isa eessa naa fidda? Bakka sanaa fiddu ani ammoo sirrii isarraa baradhaa isa naa fidda. Isa san yaadannaa qabadhu. Kanaafi yoo ammaan dura hin dalagin fuulduratti yoo dalagdan. Okay, kanarratti wanti jedhu isaa wal bira qabaa laalaa jedha. Yoo dubbiin kun soba ta'e ka biraa wal bira qabaa laalaa. Eenyunni waan dhibar isa hundaayyuu waan hin jirre jiraachisuudha. Nutu isa wajji wal bira qabaa yoo ergaan akka kanaa ka biraa jiraate ka biraati wal bira qabaa laalaa. Kun maalidhaa? Soba jechuudha. Argitanii soba. Yoo gaafa sobuu barbaadde akkana jetta jechuudha. Kanaaf Phaawulos gaafa dubbateetiin jedhu gaafa ofii soba kan kee mirkaneeffachuu barbaadde maa jettaa mee kan jedhaaru kana biraati wal bira qabi. Kun which is completely dhugaa kan hin taane jechuudha. Walii galatti Phaawulos nama hojii ofii hojjetataa yeroo gabaabaa waan ta'eef hojii ofii hojjetataa halkan hojjetaa wangeela hojjetaa turedha. Akka ammoo Nabii Muhammad dubbatutti yoo saamtan boojuu irraa kan Allaaf kan ammoo anaaf jedhee dubbateera jechuudha. Boojuu irraa waraana geggeessuun jettee dubbatteetta waa'ee waraana geggeessuu isaa atuu dubbatteetta san rakkina qabu. Waraana geggeessuu irra darbeet gaafa amantii jijjiiran nama ajjeesaa ka jedhudha jechuudha. Kanaaf amantii poolitikaan geggeeffame afaan tokkocha qofa jedhee akka waan Rabbiin afaan tokkocha qofa beeku afaan kanaan ala word to word Allaan akka waa isa dubbatuuti afaan hundayyuu hin dubbata. Inni biraa immoo namoota waraanaan yoo amantii kana jijjiirte jette akka waa waraanaan geggeeffamuuti. Kakkas jedhudha. Kan raafee dubbata ragaalee qara dubbadheera. Kan irraa kaafee booddee itti deebina. Anxumuradheera deegaa kiyya. Itti fufiyaati. Okay. Deegaan kee adumatu. It's okay. Okay. Okay, deegaan tibeessoo dhumatee jira amma deegaa 10 kan raabootaa ka Ustaaz Awwal Qaasim qophooftee kadhannoo kennatti. Ayyee qophaa'eetiin jira bismillah. Eegalee. Ayyee bismillah. Wantoota muraasa gaafii keessatti dhiisaa wantoota muraasa isaadha bismillah. Kan inni jedhe keessa wantoota inni haasawe keessaa tokko nabiyyoota saba Israa'el qofa keessaa erga jedheetiin dubbachaa ture. Isa sani kun waan akkanaa naasofte malee tibbeessu waan nabiyyiidhaan haasawachitti. Suni waan ofirraa kaaftee dubbatte. Lammaffaadha ammoo quraana dubbisaa kun soba jettaa isa hin salphattusa. Quraana dubbistee kaatee kun soba jettaa ragaa sobummaa isaadhaas waan tokko mirkaneessin. Soba kan jedhamu waan wal rukute takka waan wayiidhaa wal bira fidan. Dabalataan ammas ammoo waan boojuudhaatti wal kaaftee namni booji'uun yoo nabiyyummaa kan nama dhoowwatu taate Musee irra jalqabisiin jedhe hundee isaa irra jalqabe. Dabalataan ammoo waa'ee Aayishaadhaa kaaftee waa'ee Aayishaadhaa inshaAllah bal'inaan itti deebi'a. Garuu ammoo an kasi gaafadhu bakka kanatti yoo Aayishaa mana Nabi Muhammad sallallahu waggaa 9tti fuudhan jette maaliif waaqni guddaan sun gabbu'ee intala waggaa 12 durbaa xiqqoo irraa akkamitti dhalate kan jedhu gaafii guddaa. Maaliif jennaan qaama saalaatu xiqqaadha moo mataa guddaa dhiiraa samtu xiqqaa. Waaqni guddaa waaqatu irra guddatamoo qaama yoo qaama miidhuu taate jechuudha. Miidhaa qaamaa yoo taate waaqa guddaa san tokko keessa akkasitti intala xiqqoo san keessa gabba'u immoo isa kanatu irra xiqqaadha kan jedhu isa kana laaluun barbaachisa. Madaalii jajjaba jechuudha. Baay'ee. Gara biraatiin wantoota wannaa jedhee waan amma wannaadha jedheetiin dubbate sana ammoo inshaAllah tokko tokkotti deebina tole. Waan Phaawulos dubbadhee ka'ee daqiiqaa muraasa daqiiqaa 3 boodaan immoo itti deebi'a waa wannaatiin. Okay. Phaawulos Ximaatos tokkoffaa Ximaatos lammaffaa boqonnaa tokko lakkoofsa 15 irratti namoonni biyya Asiyaa keessa jiraatan hundinuu akkana garagalan ni beektaa jedhe. Maaliif Phaawulos maaliif warra Eeshiyaa keessa jiraatan maaliif isarraa garagalan? Maaliif isarraa garagalan warra Eeshiyaa keessa jiraatan? Tayyee warra Eeshiyaa keessa jiran jechuun Filisxiin naannoo gurguddaa kan naannoo wannaa kana guutuu kan keessa jiranidha. Maaliif irraa garagalan? Okay, maaliif irraa garagalan? Phaawulos irraa ati Phaawulos Pheexroos barattoota wajjin wal ta'ee deemaa ture. Eessatti narraa garagalan jedha Phaawulos. Ati ammoo wajjin jiranii jedha. Phaawulos ana narraa garagalan jarri kun na wajjin hin jiranii jedheetiin dubbataa jechuudha. Kun mataa dubbiiti jechuudha. Kan biraa raajiin dubbate haala lumeeyaa jira keenya. Raajiin dubbate keessa Tasaloniiqee tokkoffaa boqonnaa 4. Maal jedha? Nu ergaa akka Yesuus du'e du'aa ka'e amanne akkasuma ammoo waaqni warra Yesuusitti amananii rafan sana akkuma akka isuma wajjin kaasu ni amannaa jedha. San boodaan ergasii ammoo warri hafne lubbuun jirru
qilleensa irratti gooftaa simachuu isaan wajjin duumessatti ol fudhatamnaa jedhe. Phaawulos nuti ol fudhatamnaa jedhe osoo jirru lubbuun osoo jirru Yesuus dhufaa jedheetiin dubbachaa ture. Yesuus hin dhufne agarraatittu. Eessa dhaqe Yesuus Kiristoos? Atillee eeggachaatiin ture fakkaata meesii jechuu warra Yesuus hin eeggatu. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 10 lakkoofsa 11. Kun hundi akka fakkeenya ta'u isaan irratti raawwatame. Nu warra dhumni baraa itti dhufeef immoo akka of eeggannu ta'uu barreeffamee jira. Dhumni baraa itti dhufee jira jedheen. Phaawulos inu sababa kanaa fi bar sababni hin fuudhinaati dhiisaa jiraatiin tureef ummataan hin fuudhinaa wali jedheef barri dhumaadhaa dhufeetiin jira jechuudhaaf. Ibseetiin dubbachaa ture Qorontoosuma kana keessatti hin fuudhinaa akka kiyyatti kanatti fuudha dhiisaati ta'a jiraatiin ture. Barri dhumaatti dhufee jira. Barri dhumaa kame waggaa 2000 lakkoofsinnee jirra. Dabalataan hojii ergamoota boqonnaa 26 lakkoofsa 17 irratti yoo Yesuus dubbatee jiraate dubbiin kun kan Yesuus yoo taate ani saba keetii fi namoota ormaa kanneen gara isaaniitti si ergu jala sin baasaa jedhe. Okay. Akkamitti waaqa jalaan baafne kaan Phaawulosin du'e bari najjeefame. Erga najjeefame taate Phaawulosin jalaan baafne akkam dubbiin kun hin babbanne kan jedhu kana sirriitti ilaaluu qabdaa jechuudha. Ximaatos lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 18 maal jedha gooftaan waan hamaa hunda jala na baasee mootummaa isaa kan samiitti naguma nagalchaa jedha. Eessatti hamaa jala baase kun dhukkubsate itti atu dubbachuu jirta. Cubbuu hojjete jechuu jirta jechuudha. Kan biraadha ammoo Phaawulos yaada ofiitiin dubbata akka jedhu yaada ofiitiin dubbata yaada isaatiin deema baay'inaan. Fakkeenyaaf Roomee boqonnaa 16 sirriitti ilaala. Roomee boqonnaa 16 irratti obboleetti keenya Feebeen tajaajiltuu waldaa kiristaanaa ishee kan Chire'aa imaanaa isinitti nan kennadhaa jedha. Sigala miti isa imaana isinitti nan kennadha. Waldaa kiristaanaa kan mana isaaniitti walitti qabamtanis nagaatti naa himaa jedha. Nama nagaa na kitaaba inni nagaa naa himaa jedhu atammoo Rabbi biraa buufame jettaan. Qorontos lammaffaa boqonnaa 9 lakkoofsa 1 maal jedha? Waa'ee tajaajila qulqullootaaf kennamu kana isinii barreessuu na hin barbaachisu jedha. Kana barreessuu na hin barbaachisa kana barreessuu na hin barbaachisu nama jedheetiin dubbatu atammoo Rabbi biraa ergame itteettaman. A'uudhu billah. Dabalataan Qorontos lammaffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 17 ani of amanadhee boonuu kana keessatti akka gowwaa tokkotti dubbadha malee akka gooftaan dubbatutti hin dubbadhu jedha. An maal jedha? Uf amanadhee boonuu kana keessatti jedha. Akka malee bobboonaa ture Qorontos lammaffaa boqonnaa 11 irratti. Yoo isaan akkas ta'anillee nutillee akkana jedheetiin dubbata. Uf amanadhee akka gowwummaa kootti dubbadhaa jedha. Ati duratti wagguu dubbattu wantoota akkas kaasaa turte gowwaa tokkotti dubbadha malee akka gooftaan dubbatutti hin dubbadhu jedha. Isaa miti kana jedha. Qorontos lammaffaa boqonnaa 8 lakkoofsa 8 ani tattaaffii namoota kaaniitiin wal bira qabee jaalalli keessan dhugaa ta'uu isaa qoruu barbaadeetti malee isin ajajaa hin jiru jedha. Qoruu barbaadeetti jedha laal. Qoruu barbaadee sin qormaatuudhaaf jedha. Akkamitti jecha rabbiitu dubbatee jetta nama akkanaatiin. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 7 akka yaada kootti garuu isheen kun jedha. Akka yaada kootti. Yaa tibbeesoo akka yaada kootti atillee yaaduma kan keetiin dubbachuu jirta. Akka yaada kootti garuu ishee yoo utuu heerumin hafte caalaa gammaddii jedha. Anis hafuura waaqaa of keessaa nan qaba jedhee yaadaa jedha. Akkasii bar in qaba jedheeti yaada. La hawla wala quwwata illa billah. Qorontos lakkoofsa 25 irratti maal jedha? Ani waa'ee dubarran qulqulluu ajaja gooftaan natti kenne hin qabu jedha. Ajaja gooftaan natti kenne hin qabu garuu akka nama amanamaa ta'uuf araara gooftaa argate tokkotti yaada koo nan kennaa jedha. Sababii rakkina ammaatiif jettanii akkuma jedhe turuuf isinii gaarii natti fakkaata jedha. Gaarii akkumatti usuutee isinii gaarii natti fakkaataa jedha. Si galtee dabalataan Qorontos tokkoffaa boqonnaa 7 irratti kan ammoo anatu jedhe malee gooftaa miti jedha. Ajaja rabbiitiin osoo hin taane akka ofii barbaade yaada ofiitiin deemaa ture namni kunii siin jechuudhaaf. Yaada ofiitiin deemaa ture jechuudha. Kan biraadha ammoo Phaawulos waan jiru duniyaatiin wal qabatee wantoota kaasaatiin turte tokko jira. Qabeenya saamuu wal qabateeti Phaawulos maal jedheetiin dubbata? Ani wangeela Waaqayyoo gatii malee waanan isinitti lallabeef akka isin ol qabamtaniif gad uf deebisuu kootiin cubbuu hojjedheere jedha. Gargaarsa isaan irraa argadhuun isiniif hojjechuudhaaf waldoota warra kaan saameera jedha. Qabeenya guurachaa ture namtichi kun. Na kennaa jedhee na qarqaaraa jedheetiin uummata kana akka wangeela hojjedhuuf na qarqaaraa jedhee uummata kaan saameera jedha. Isin garuu natsaa hojjedhee jedha wangeela kana. Natsaa isin hojjedhee jedheetiin dubbataa jechuudha. Kan biraa ammoo kana malee Phaawulosin akkuma asii dubbanne wantoota hedduu irra dubbanne kan biraallee irraa dubbachuu dandeenya yeroo biraatitti. Kan biraadhaa wantoota amma inni dubbate keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam summiidhaan ajjeesee kan inni jedheetiin dubbate san keessaa jalqaba irra suuraan suni suuraan jalqabatti dubbise sun suuraa Makkaati. Makkatti buufamte akkuma argaa jirtu kan. Suuraa Al-Haqqaadha Makkatti buufamte suuraan 69 jechuudha. Suuraan 69 Makkatti buufamte. Dabalataani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala osoo inni sobeeti yeroo masan isaa jeefnaa jedheetiin dubbate osoo arabifa beekte sirriitti hubattaayu yeroo masanitti hortaa isaa qabna jechuun du'a dafxaara isaa jeefnaa jechuudha.
du'a dafxaadha isa ajjeefnaa jechuudha akkuma sitti mul'ataa jiru kan dabalataan ammas ammoo akkuma sitti argaa jirtu kana nabiin rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hadiisi sahih bukhaarii 3169 summii san nyaatanii akkamitti hafan jara san akkami gaafatan kuno wannaa kana keessatti summiin goonee jedhanii bar foon summiin itti godhame santu akka summii qabu itti mee bar nabi muhammadin alayhi salaatu wassalaam summii itti gootanii mii jaran jedhaniin jedhan jarri yahudotaadha jennaan maal tokkana godhaa isin jedhe jennaan yoo kijibaa taateen duutaati yoo dhugaa taate ammoo ni haftaa simmiidhuu hin danda'u jenneetiin jedhaniin nabi muhammadin alayhi salaam achi booda waggaa 3 jiraatan kun barakee bar suuraan ammoo kan buute makkatti buute waggaa 10 wayin booda summi nyaachifame summiin sun isaan hin miine hiriyyaan isaanii biraa du'e Bashiir ka jedhamu biraa du'eeti nabi muhammad ammoo alayhi salaatu wassalaam biraa hafee jechuudha biraa hafa nabi rabbi alayhi wassalaam ka biraadha hadiisatti dubbate sun nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam awaanu ahad wajadtu inqita'a buhni min dhalika summi sanirraa amma hiddi onnee kiyya cituu kiyya jechuun amma du'uu kiyya jechuudha afaan arabiffaa keessatti onneen na cite jechuun du jechuun inqita'a al-abhur kan jedhamu beekamaa du'uudha amma kana du'aa jechuudha sanu wajjinu bukhaarii wagguu fidu mu'allaqa godhee fide gadi dhaabee hadiisa sanada sayyi'an ginfinne mu'allaqa godheetiin fide maaliif jennaan waan sayyi'a ta'uu isaadha bukaariin mirkaneeffatiin mu'allaqa godheetiin fide mu'allaqa kanan beektu akkam sii godhadhee ani waan godhuun qabu jechuun kan biraadha ammoo waa'ee Aayishaatiin wal qabateeti Aayishaa radiyallahu ta'ala anhaa waa'ee isiitti wal qabatee jechuun maal jedhee dubbate Aayishaan xiqqoodhaa jedheetiin dubbate daa'ima xiqqoo yaa abboo Aayishaan an xiqqoodhaa miti jettaata daa'ima xiqqoodha jettaan isa حديث بخاري كم سجل فورتم السجل نبي ربي عليه الصلاة والسلام أنا دوبنا أفناد أبسي سيتي أنا اللي أبدي نبي محمد دوبنا أبديتي خدي على خده بوكو كي يكان في ده يوكم مدي كي يكان في ده مدي سارة كائتي إني كنو نبي محمد عليه الصلاة والسلام نبي محمد مو أتشلال نانجر إني أمة الآلات ينتريجر دائما تكو جتانيت وانت اللي قد دولا أنا قد دولا جتة سيني متى تامو دائما تكو جتاني ستي متى سا أبتو ستي مبو هذا ستي مبو إنجو ستي ميات بيسو انت اللي انا قد ورا جت عايشان حجه نبي محمدين قاجت نبي محمدين كتا جت حجه نسيت حجان كيا اتمو دائما تقرا جتان لا حول ولا قوه اكم سغونك عايشه دوغوم سنبو سي دوغوم سنم اكم سغون سا اكم سغون دبلتان وانا تدبتات تورته سيره كم تدو وبلتي وغا سغرتي وانا جچو فكينيا ذا لو اوف انجلاند ارجو جرتامتي سا وغا سغلت تيروم سيساتين تورو وغا سغلت ومارا كون ابو جناني جچو وغا سغلت ارجو جرتا سا وغا سغلتي waggaa sagalitti rakkoon qabu jedhaniitiin seera baasaniitiin turan waa'ee wannaati wal qabatee waggaa heeruma waggaati wal qabatee kun ammoo jaarraa isaanu kan jaarraa kam keessatti jaarraa isaanii keessatti ammoo Aishaa wagguu dubbattu yoo intalli takka waggaa sagal geesseetiin intala guddoodha jedhe okay kan biraadha fakkeenyaaf amma asitti ilaal National Library of Medicine kan jedhu kan akkaataa daa'imman guddina daa'immanidha yookaan ga'umsa daa'imman wagguu himu waggaa 8 haga 13 keessatti daa'imman geettii jedhanii dubbatu eessaa fidde kan jedhu ayyee سعادة كيف بتجرا؟ بربنا ده برسيسا أفعل إنك كنت أنيمال زلزلة. أوكي. بركة ودابو قبلني سكندي كوران دبلتني سكندي كوران مود سكندي كورشان دبلتني سكندي كورشاني سنامو دقيقة شاني قاعد تبي كيس إسافين دبلا. أوكي سكندي كورشان تبي إسافين دبلا. أوكي. غارة قاعد تبي دقيقة شاني متى قاعد دقيقة كوران هذا ودير كما. شان جدين نتبي سوسي ميرك ساس إجامو كبا. isin kudhan jettanii na mirga isaa qofa eeguun qabdan kaa sadara mirga isaa qofa miti dhaggeeffadha inni shan jedhee isin kudhan jettanii aveereejii torbaaf walakkaas ni godha daqiiqaa torbaaf walakkaas uftan na kudhan godha maal kan dura ka duraadha san dhagaafi ture maal isin mirga isaa eege qofa jirti shan akkasi waliin dhabneef daqiiqaa 30 guutuu neetworkiitu yeroo torbaaf walakkaas ni godhe kudhanii miti shanillee miti daqiiqaa 5 caalaan amma alatu murteessa inni shan jedhe daqiiqaa 5 caalaan futuru sababni isaa amma namoota wajjinillee yeroo haasa'uun qabu sababni isaa amma sa'aatii 6 ta'aara qoy ustaad wal daqiiqaa 30 guutuu ati shan jettee inni kudhan jedhe torbaaf walakkaa wal mormuun barbaachisu daqiiqaa 5 no daqiiqaa 30 guutuu isaan eeguuf yeroo dabarsine amma keessi jira laala wait minute amma ijoollee wajjinillee haasaa waan ta'eef ijoollee wajjinillee haasaa kanaaf daqiiqaa 5 qofa kan kennu jechuudha daqiiqaa 5 qofa fayyadamii nagaa fudhate daqiiqaa 5 maaliin isaa daqiiqaa 5 maaliin yoo qofan jedhin kaatibee somaata nagaami neetworkiitu balleessa situ yeroo fudhatee bar ustaad awwal amma falmiin kaasina daqiiqaa 5 kudhan jettanii an torbaaf walakkaas ni godhee jira bas falmiin barbaachisu ati bees eenyu dura gaafata tole yalla tole
Gaafa nuti beessu gaafii waan barbaadde gaafadhu waan isaan dubbatan irratti daqiiqaa torba falakkaa kana keessatti daqiiqaa haga daqiiqaan dhumatutti gaafii deebii daqiiqaa kanan fayyadami yalla. Gaafii gaafataati irra deemaa yoo naa deebe jedhaati gaafii lammaffan dhufa jechuudha moo akkam? Akkasi. Fakkeenyaaf gaafii sadii yoo qabaattis sadii daqiiqaa kana keessa fayyadami. Isaanis daqiiqaa kana fayyadamanii si gaafatan atis akkasuma jechuudha. Tole. Bakka jalqabsiisa. Tole. Dura yeroo dubbattu ragaan namni tokko raajii ta'u ceekuu isaarra mallattoo jira jette. Mallattoo akkamiiti ragaa? Paawuzii godhiiti ragaa na baasu. Dhaabsi. Daqiiqaan deemuu qaba ma? Haga isaan na baasan ishi. Ragaa mallattoo kana ka jedhu. Yoo kan deemu ta'e okay. Yoo ragaan ka deemu ta'e ichi ragaa akkamiin na baasa ree? Itti fufishi ragaa na kennu. Ragaa si kennee ture jakaan keessatti mul'isaatiin ture. No mallattoo jette malee mallattoo maali? Mallattoon sun mallattoo maali? Raajii ta'uusaa mallattoo maali? Mallattoo nabiyyummaadhaati. Akkuma mallattoo jechuun waa akkamiiti? Mallattoo nabiyyummaa, mallattoo mootummaa, mallattoo jabummaa, mallattoo ergamummaati. Macaafa irra si kennuu barbaada. Mallattoo sun mallattoo itti godhamu maali? Mallattoo maali? Mallattoo itti godhamee osoo hin taane uumama nabi rabbiin subhaanahu ta'ala nabi Muhammadiin qofarra kaa'e asirratti uumamaan asirraa qaban mallattoo san jedhu. Mallattoo irra jira mallattoo san. Yaa kennu mallattoo san. Kun macaafa irra jira waa'ee mallattoo sanii dubbatameetiin jira. Tole ragaa isaanitti himee ragaa mallattoo kanatu irra jira ka jedhu. Akkan na hin dubbisu ragaa masii qabadhee dhiisaa. Na qabi. Tole darbi bira bakka naa ta'e rakkina qabu bira darbi gaafii lammaffaa. Kallattiidhaan aboo deeman kaa. Irratti dawwalame sa'aatii isaanii. Irratti dawwalame dhaabee jira. Sa'aatii keessi dhaabee jira. Sa'aatii keessi dhaabee jira. No rakkina qabu daa'ima 43. Sagalee dhaabaa fi sagalee wannaan namatti rabbi bilu jira. Okay, ragaa naa kennaa jedhee macaafa ragaa kennaa fi yoo dhagaa jiraattan. Bakka bira darbe rakkina qabu. Bira darbe gara gaafii lammaffaa darbe. Tibeessu asirra gaafii yeroo gaafatu uummannis barataa jira waan ta'eef ragaa si irra dawwalan ammas. Uummanni sa'a kana dawwalu maal? Ustaz Buloo jirta yaa jamaa assalamu alaikum. Namaroota narratti bilbila. Sagaleen kee jira assalamu alaikum. Wa alaikum salam injira. Wallahi biloo akka godhun qabu neetworkiin na didee jennaan neetworkii kana irratti godhe tole. Hello. Okay, amma deebee jiraami. Tibeessu bira dhagama yoo dhagaa jiraatti. Neetworkiin kee jiraami. Injira. Amma injira bakka ragaa qofa naa dubbadhu afaan. Ya Allah. Neetworkiin kee jira yaa jamaa inni dhagama. Assalamu alaikum. Inni dhagama. Ayye siibaneetiin jira sitti mul'atu isaa. Hadisa Tirmizi qabadhu. Hadisa Tirmizi kee jiru 3,620 qabadhu. Bar mallattoo maalii jedhe mallattoo irra kaamee argatte mallattoon kun kamaaliiti quraana irraa wanti inni jedhe irraa wanti inni jedhu maaltu jira gaafii kennu hubatteetta quraana irraa. Mallattoo nabiyyummaatti siin jechuu jira gaafii kennu hubatteetta maal uumamaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabi Muhammadin sallallahu ceekuu isaanii irra ceekuu isaanii jidduutti rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumamaan mallattoo nabiyyummaadha akka isaatti beekaman kaa'eef siin jechuu jira. Tole bakka irra darbi si gaafii lammaffaa as naa garagal. As deebi. Okay. Gaafii lammaffaa. Gaafiin lammaffaan kallattiidhaan karaa haga sadiitiin. What's going on? Daqiiqaan deemaatuma jirti. Kallattiidhaan rabbiin quraana keessatti illaa ta'u hadiisa keessatti kallattiidhaan Muhammaditti ka dubbateeru yookaan ammoo ergamaan malaayikaan jechuudha. Kallattiidhaan ofii isaatii an rabbiin biraa ergame jedhee iddoo inni itti dubbateeru. Rabbiin biraa ergamee gara kee dhufe ka jedhuun kallattiidhaan rabbiin immoo ofii kiyya ani jedhee kallattiidhaan kan itti dubbate. Okay. Quraana keessa. Sagaleen kee jiraami sagaleen kee bareechee jirami. Injira. Kana de jechuudhaaf dirqama hin qabuuti inni sagaleen kee jira dirqama sababni isaa dirqama. Yoo sagaleen kee jira jamaa
Injira. Dirqama anaaf. Kallattiidhaan anatti dubbate kan jedhu yoo jiraate. Ayyee suura 33 ayata 45 irratti yaa ayyuhan nabiyyu yaa nabiyyicha nuti si erginee jirra. Nuti maal gooneerra? Awa sagaleen isaa dhagamaa. Keeyyata qabadhu ati. Keeyyata qabadhu. Bismillah. Qabadheera bakka qabadheera asheetee tufaa bakka. Sagaleen kiyya